أما أنت أما نجيم بربادة شو أنا نجيم بوم فاتو أول من ما نجينا ندوركم مش ميلان هذا وجاونا كم خلاص سيدا عرق من عرق تدوبتي لاني كنسا خلاص النسا مستني ميديو كان لبوه كنسا أي ما أسويتا كابا عرق تدوبتي لا هو كابا هيدا عرق تدوبتي بون عرق نيجا كاي هيدا بدي بكني جرو أهو كرس لك دينه هو بدي خا بكني جرو كلا بس ما نسيت سلام ما بكتير جرت ما بكني جرو ديمه تدينا ما أنت نادي من أساسا ناقر سواني تيكوي ماما أروى نادمي ما نادم تسمع قطاي ما أدري تمام أيوة تاي تاي دبر قطاي usi gattai راجو ne sajir راجو نغرين راجو ne sajir bas amma ba ka ba raju بكذا راجو adi sun ba ta kala kan ji asin ba to mu anga raju bakana fidutti راجو jechuun amma raqama isaa qabu ni beete bakka ni beeta bakana jiruti raqama isa rabbil tai fikarayen juruhim راجو mo bakka dalga jiran fikarayen juruhim bakka dalga jiran gatai gatai kan gatai awat gatai yan koy gatai gatai kan awat ni kaba gatai gatai basi raju bakka ni jiru راجو bakka dalga jiran jebar hanga isa fiddu bakka ni jiru fiddu timbaatu bakka tara la jechuun bakka dalga jiran te awat koy sa bakka yan mal go nochi kamo rufte kanan gota koy mal tale abo ya so bato ke katti si biya gabar la jechuun wajji kamane te man ke rufte to mas ne man gemta ofin ke tiwana kana tale je kamite sahib ma kan ke minjiro karate abo sahib ma kana jiru dure atif sa kan gota atif sa kan gota abo ifsa wat kan gore akamiti akanu kan gore ne akasu maga hon arke arke ga gattai kilman basin je tin sa kana jin ka gore atif sa ramal feta mat isarra mal feta mana kana man yama at kasi mana sa te rayatin finne awo rayu tin finnen yero san dabarte girti bakka aka different or aka friend or kuta raju aka annab fi jaganati raju tuma gese koy wata kan gawe bakka ni jiru no fi ma bakka ni jiru raju wo be ma ti gesin bakka ni jiru no fi ma amma daga bakka ni jiru awa tu no jiate rude asin fi jamanati isalle yote birane ke bakka ni jiru aboni sudah to gwan sudah fi jati sin biya gadi enyi soda fi ku enyi soda awo koy ga arka ayo gatte ci sakalin da mujah awo koy gatte ga amma ga jara gatte gatte ga bajara namma awo garu sahib man dinya kana na bati ati fattalat nama kana sin sene anta nakasitti way biatte bar baate no harka amman tan are debite amman tan ifsa ne jirame awo ifsa bakka ni jiru ku baka ban akame bikan jiru akame ko ban kam ne baka wo ifsa ay akame ko ban kam bikan ni jiru bas imbe ku je akame timbe ku dandan akame be ko ati wale ni jiru rayajin wajin jiru ne wajin jure kabrati atis kabrati tamama yarantana idu ma to fani derati natte ba ifsa bakka ni awo ifsa ku ban kabon akame ko bela ku ban kabu ifsa istibil biliyam bikka jiru bas arantana la jam ba na fenyi Steven mujurun ti sani wa kuma awo mujurun ti chibar na mana gya sam akam na mana gya abo sabi sa kan girin ga duga ni akam na mana gya awo amba ko ban kabu sin je bari ate amman tan aranta nan batu da ngata dala tan na kawate aram batu awo aram batu ibsa hanga bikka kai nan ta kaga nan mudira ka sani dawal mudira si rabbi nan dawal ay mudire na sahiba ki yamale rabbi mi sahiba kai ta nan ta ta kai bikka ni gudun ka san ta mai fara da lai ta ba su malen ba inni baka dalaga jiran ne wanda dalaga na gyan dalaga ta tan da ita tun de rabbil bilijam bisal qabdadi ya mesi mana amamati amdadi mana fincani arasin bidno awo wala busa wala sarala mandu taro mata kan sarala mandu tamati inni nisri raadu akasanan aye gata te kasana ay ati malaka malaka amma ka jirutin garsi to tina ga sin chapsa karati ne chapsa karati mal fidda awo boda bodu wa taska bai boxing ne tagatun wallahi si debu te sin chapsa kan awo si debu da sinje misba garwati jalame tana to ce barkin sira bala inda ji wanta kan fidda awo pro ma ka ba to ce barkin sira bala adu khasra ka bolu jira sallachuu abo sin fanni sani ga da bodan abo awo an dage isillachuu isirran ka balanje boxing ati siddeebiti ati boxing tam tuti diabi amma kan kana wannan ma so ita abo dage bro tu ga bai malak bilbil rayati bilbil awo raka mare ka benni akabra ka mare raka mare ka babar akabra ka mare hatta wal baiti
Bilbili. Raga raga bilbili. Atun duraan wal beeti bilbili. Aboo anaatu miti. Ma inni dura. Atu miti. Kan naami garaa bitamu nati. Leebna siraano sanii fi beete. Hattuu dhabuuti hattuu faayina. Aboo kaayina to Saayiba jedhama. Ilma na dhaadutta. Aboo gadda aboo Dhala awwaala galatti. Eega gaddi isaa itti dhiisi. Bona be. Itini bona je warka na gadda gadi. deemsa kan ta'e gadda Ol qafaaninus. Hai ati Ito kana Ol qafaaninus afaaninus. Dalaadha. Akkatti afaanis guura inni waan inni dubbataus. Awoo dalaadha. Dalji. afaan isitti gadda aboo du'a bakka jiru baas aboo gara kufanisa oo ti gadda aboo ergiya akeedim baasi musa bakka jiru gabi di bakka jiru ahoo karas bakka jiru oo fi ta bakka jiru Kallattis maal ta'e saboo ngani qababar. Barateeti waan ani barasaniiti. fiti musa bakka jiru Aboo muta bakka jiru beeku sinjee. akhi mata ana kan Aboo bakka jiru bugini dargaan naga qabin kafadee daaniiti. Fakkaata akka keje kana madaaba. aan ma rakata ko ta ayo ma rakata ko Oh, Harakaatan godhi. rakata ko diga dai baas baas bakka jiru beeku njee. Bilbila isaa. Aboo Dabiitti bilbili. Sirraan fixamoo kam? Akkam goo bilbila isaa Bilbila isaa Yaa waliiti. gara kana kana sai gara kana sai kida Ai ma akka jenna. ay go ya kan gara bisan ma Akkam godhata isa? Maal goo ay go gadda aboo aboo bro dhagay. gadda aboo Naaloo laafin qophaa'in naaloo laafin qophaa'in sammalee tolchee. bakka jiru baas Haa isin akkamitti isa kana akkami qabuu dadhabdan. Namni kana dheetiin tokkotti nama tokkotti sin ay deebi'aa. ilma kam to beesa Aboo biroo bakka nama fakkaata akka keessanii kana dheetiin bakka. mucaa kana umma kusum billah bisa mucaa bakka jiru Aboo bakka inni jiru bakka buusin jeen bakka inni jiru. Isin dadhabdan. Laa irraa bichisuun. Maal taatan? Laa faayidaa ati laa achi sikimee. Andara danneen dangaddaa Maal malee godhuun? tulaana sana dubbisanii mala maa kana takkaan si godhan mataa Laa isaa. akka tikishu oguuti jeemti malee isaan. Maal eeguuta? Takkatti godhe beekaa. Maal eeguuta? Gaddaabaa isaanii. Gaddaa baanyu. Isaan gaddaabaa isaanii ni kabataan jee. Ijoollee Musteefaa ni keessa dhageesse. Eenyuun immoo? Anaa keessa. Aboo bakkaan isin godhan jee biroon yoo bakka dhabdanii irra yaa'u jirtanii mi. Hala isin eega dadhabdan gaa kala isaaniis gaa namni jibaa nama kanaa lamaan dabala kala. bro rakata ko ni gadda aboo Aboo fixuu Teessisa kana. Aboo dhagee nama daddarbuun dhiirumaa miti. Amma itti waan argamte bichaa natti mada. raaju bakka jiru baas Aboo raajuu bakka inni jiru ni beektaa deemaa ati dhaqa achi gurmaanii bira jira bro. Achi bakka jiru ni beeku bilbila isaa ati faan amma jiruu ta'e gabaabsitee jirta bro yoo af. ay ana buana baadata ana baadata Mucaa akkam godhu feeti? buana baadata Awoo dhaadachuu miti. Ana baadata Awoo dhugaa siinu jira. Sodaa namaata kan qabu waan obbola. ay nu maalatti Asuma na jeefta malee nama tokko sodaadhu. ni fanisa go fanisa Aboo jala fixuu ko muraaf na dhiisi. Halas maal irraa fixan birina yaa fayyisatanii haati na dhiisaa. Laa jechuun asi dhalaadha jeeti si koo malee isaaniif bin hin kufu. Akkam dhalattee naa qofta. Siin kabaju jira kun. Inna kabajee. Aywa. Seena kabajee ibsa akkana goota. Laa nama kasaaraa asirin fitu jeeti malee. Anarree mana kasaaraan tutti. Mana kasaaraan tutti. abo abo ko baate akkana kana daawatu ko Laa jechuun dhugaa kana. Amma gahu amma kana nuti miike. Rifim namni akka dirqini simu tutti tolaani maati. Kettaay. Kettaay. Ayya bilbili meet. Raajjira nu bilbili. afaan kanum balleessinetti himi Mee irratti. Awoo raqama laa jetti garteemi kophee jetti karratti gama keessa barreessee jiraati. Kobeete keessa. Kobeete keessa laalla amma sakara kama. ay khalas Amma mee kamuutiin bakka yatta. Bakka waan jiru. Jechuun harko dubatti dhanii isaan himsiisudha malee Halas dhiisi. Yoo himte nageeni baata. Yoo himuu baatte. Tamam. Nama kana lama dabaleetiin nama furin qabee siidee an taa'ee si gugguba. Ati na taa'in. Himi immoo nagaan baata. Ati waan disisaa kana takkan jirtu laala amma takkaarra kan raayyaa takkaa bikka inni jiru dhugeessiteetini an fadhu mootummaan itti fida fadhu konfereen godhuu danda'a jaarsa kiyya baasuuf jechuudha. Ammoo ati nagaan baata. Maallaqa barbaadde siif kennina. Maallaqa irraan dalagu amma Maal irraa dalayti? Maal irraa dalayti? Aboo waa takka bakka ana gartee mi fataa jee jiraachuun barbaada beeku. Fataa akkam taatee jiraachuu baate. Akkami fataa si godhe raayyaa inni akkami fataa si godhe. Awoo nuti nuroo laayifii ajaa'ibaa hojii dabarsuu jira bakka. Siif inni moo dhiiga namaa dhugdanii Dhiiga namaa dhuguun neesee. nama hattanii nama zaraftanii maalirree Ganaafaa yoo zarafu ta'e malee foloo duraaf. akkam isin go'aan kana dhiibtan jechuudha jechuudha. Waan Ni qabarsa waan akkana amma. Awoon Dhiisaa mee isin isaanii gaafadda.
amma dhaabuuf hin deemtu. Dhaabuuf itti fufa. Ibsaa akkam goota nama kale. Ibsaa waa takka waan nuti ibsaa kuwan qabnu. Ibsaa hime. Eenyu? Ibsaa. Awwa ibsaa bakka inni jiru kuwan qabnu siin jedhe. Akkamni quba dabdaati. Akkanumatti. Tigiraayin maalaan jinni wajjin jirtani namichi. Eenyu? Namicha mujuruma. Dureen adda. Eenyu maqaan isaa? Saayiba guyyoraa jijjiiruu eegalee beekte. Dooyyib duuba. Amma yaan jabuma kootaati. Jabala sinema. Dhugaan baana akka guddaa diitta kan ta'u feetanii isinii mu feetanii. Ati amma ibsaan himtoo jechuudha. Ibsaa beekte bakka inni Inimtu kalaas dhiisa. Haada nuuf fudhatee maadha. Awwa haadaa miti waan takka. Hedi. Aboona gaddi. Isin harkaan beeyin. Isin harkaan beeyin. Isin harkaan beeyin. Isin harkaan beeyin. Hemi nagee barbaannaan Hanganaa laganaa siraa dina guutaa. Ramaan booleetis akkana laaqanii akka baalta waliin qabanneen siraa dina gabaala. Hemi yalla. Nagee barbaannaan himi. Nagee abbaa barbaannaan himi. Singa lakkisan. Nagee ilma namaa na dorkaa nagee. Dhagay fadi garaa nagee duudaan dubbatu biroo. Dhagay fadi harka kiyya nyaatte saa walalaa. Ammallee hantu si godhuun barbaadu akka adeemtu narra yaaddeettiiti. Hemi. Nagee feenaan akka adeemtu narra yaaddeetti hantu si godhuu kan fedhu si hojii nyaattee jirta. Tamam. Hemi. Jechuun. Hemi. Raajuu beekee ibsaa bakka isaan jiran hin beeku. Amma dhugaa yoo feete ati ibsaa akkaan simu feeta. Akkanaan beekadha ayyaa maaliin barbaadu deemu jiran. Akka sanaan bakka ibsaan kilittoo jira mataan dhaabbatee jira inni hidhaa miila ni hiitanii mataan dhaabbatee hidhamee jiranii. Ani ammaan tanaati amma nageen barbaadu jechuudha nageen boon feetu. Hawaasni namaa nageen an dorqaa nuush miila ni. Kaala sida harka miila harkatu dubattiidhaan ni fannisa. Kaala fannisa akaasin maa daddaabbattan. Aboona fannistanii miliyoo kana lubbuu feetu. Fannisa ayyee maa waasoitan. Qaba harkatu dubattiidha. Hoo qaba. Hidha harka dudubatti. Goona harka ni jaagai. Hidha kana misbira dimdima godhaniitiin akkanatti sirraa dalaguuta fuula kee cufa as godhuuta. Akkasii wayyaame. Faayidaa ni beektaa. Siifii obboleessa kee misbaan akkana hiitanii ibsaan immoo ni gubama. Ulee ibsaatiin jabeessinaa dhugaan isinii maati. Ulee ibsaatiin jabeessinaadha. Hayaa kana naan jaa isin jabeessina. Ni gubama tisa wala dhugaan isinii mu jira buroo naamani aara naamani. Sayyaa addaanuma. Waa dhugaa amma isin na hiitanii. Waa rabbii xiyyaana qabu maanta. Itti fannisuu jaamti. Naa fannisuu kana kenneetu jirta. Raajuun gartee dhagoo mitiiti osoo akkana gurrarra baatee wanni kana ibsaa tolchee bareechee gubee kana foonsaa fidee isin dura haa. Isa kan asuma maaliif inni qo'atu daddaban joonna si baasin akka akkatti gubamtu beektu atti gubamu teessa. Aan arraa asi gubamennaan ibsaan gaa ilmaan qabaa aan ilmoomi waa takka waan na jalaatu qabu biroo kiyya. Faayidaa abbaa mana keetii yoo jaalattee hidhaatanii dhugaa siifii mamaateen. Akkam akkasii goon feeta faayidaa. Aywa na gubbaamu iti akka feetan na gootan asitti fookii jirtanii chagetan ibsaan tolchee bareechee du'a. Du'aara nagaa nagadhiisan bichaa isinii gadhiisna dhageesse. Bakka ni Khalas ammaan tana waan inni jira saamiti gulu namichi kunii fi arraan tana ibsaan bikkan taane dhaqee jira. Namichi kunis mujrima laaltanii agartanii maal godhuu qabnanii beektanii haa bilbilee isarraa hiikna ibsaa sira haa hiikamu godhan. Faayidaa dhugaan siimaami yoo abba ibsaa kee jaalatte narraa hiikee ammaan tana. Amma gizee narraa hiikee dhugaan siimaati. Yoo sirraa hiikuu baaduu fantilan. Ibsaa kee lubbuu isaan jaallatu taanaan arraa hidhaa miti akkana naan taa'ottee obbutee irraan dalagoon. Hayya harka raayikaa. Akka raayikaa yaa boo harka isaanii jira ibsaan himee harka raayikaa. Harka miilarraanii kana harka raayikaadha. Kalaasii cinaa sir raayikaa. Naaf dida galta. Dida galta. Siifin dawwala. Naaf dawwalta. Sagalee ni dhageessifta. Siin dhageessa. Wootumu jiraatanis bishaan rabanii. Akkam bishaan rabaniiti? Eewwa isinuu na hiitanii kana naan jirtanii. Kamaala ta'u jirtaati. Saa abbaa mana keetii hajaalatu taate. Raajuun amma yoo dhagee shugguxiin lubbuu isaa keessaa baasa dhageesse lubbuu ibsaa keetii yoo jaalatte narraa hedduu. Akkasitti himsiisina dhaabbadda. Ammaan tana maal beektaa harka isaanii jiraa miti. Saniifuu nagee barbaanna. Mucaa mataatii makakkanaatiin isin godhuu qabna ni beektaa. Harka kanarraa hiikneeti. Laa harkarraa ni gina hiikneetiniin isinitti naasisanii mootummatti hin dawwalee akka inni ibsaan naaf fidu godha. Miila irraa niqsan. Miila irraa niqsan. Harka bichaa irraa hiikneetisiisanii machumatti naasisanii mootummaa ballaqa. Bitkiseensa mootummaan dirqamatti irra dhaabbatee namicha mujurba sanis fichisiisa. Ana haa nani namaan jiru. Arraan tana bikka hiireen bikka hin taane naanni yatte. Hoo qabaachuma siisaa. As hayi asiin gad akkanatti. Kala kan amma deemeetiin hin tokko deemaa mootummatti ballaqa.
Awoo mootummaa bira. Dubbii mootummaa bira. Amma isin dhiiraa isin harkaan ifa. Yooni dubbii godhe ammas deebinee ne fannifna. Isaan baana atummaan gabbaanaan ciqilfadheetu wajjaasa isaan rakkoon gabbuuti. Kemaalumaan na kun nama rabbii kiyyaayan. Siifin rifachuu jiraata ilmaanii tiyye. Ani maalumaan na kun nama dhiiroo baarsaan qabaa dhiiroo mutaa maalati nama moonamaa miti oromumaati. Ani kun bani aadama gisee kana laatu nama na kabajanii kabaja kana kabine kabaju. Muti dhaggeeffatu siifin himu jira. Ati oromoodha. Zarii sirnaan. Dammoo maadat. Sinadoo jiru nama. Jechuun ati yeroo amma sabaa fi maal na gaafatu hin jiru beekte oromummaa yeroo na gaafatu hin jiru amma. Dhimma biraa keessa jira oromummaa. Achuun amma dirqiidhaan isin himtee fannifamtee si amma hawwajaanii meeshaan si kadhachuu jira. Bakka ani tara lama duu bartaruma takkaan dura. Garaa si laafu jirti harka kee irraa nyaate mucaan kun itti garaa si laafu jirti. Anillee akkasumaan garaa laafu jiraaf. Naaf garaa laaftee isaan akka jiru naa himta. Isaan miti silaamaati gabbaatee ani isaan lameen kana isaanii jala fannifamuu agartara.